Egaa dhaggeeffattoota keenya har'as keessummaa addaa isaaniif qabaannee dhiyaannee jirra. Namni kun nama barumsaan fagaatee warroota sammuu ciccimoo qabanii jedhanii asitti dhiyaatan keessas tokko. Maqaan keessan eenyu isaaniin jedhu? Maqaa kooti. Maqaan koo Dr. Shifaa Gingilchaan jedhama. Dr. Shifaa? Dr. Shifaa Gingilchaa. Dr. Shifaa Gingilchaa. Maqaan kun maalirra dhufe akkam? Maal si galche gaaffii jettu? Galatooma akka biraatiif hin gaafanne. Ayyee gaheen hojii keessanii maali? Gaheen hojii kiyyaa baay'eedha. Lakkaa'een fixu jechaadha. Yuunivarsiitii Itoophiyaa hedduurraan eebbifame. Kanaaf waa baay'een beeka. Sammuun koo guddaadha. Baay'ee guddaadha sammuun koo. Maali hin eebbifamtani? Waa baay'een hin eebbifame. Lakkoofsa hin qabu. Baayoloojii, keemistirii, afaan Oromoo, Ingiliz, siiviikii baay'eedha. Lakkaa'een fixu. Umriin keessa waggaa meeqa? Umriin koo 18. Waggaa gamagam barattan barroota kana? Waggaa 8 hin baradhe. Baayoloojii, keemistirii, fiiziksii 8, afaan Oromoo 8, Ingiliffa 8. Mee jalqaba irratti gaaffii san gaafannaa. Gaaffii waa'ee barnootatti wal qabata. Jechi keemistirii jedhu maalirraa dhufee keemistiriin maal qo'ata? Keemistiriis baayoloojiis waan hedduu baran jettan. Keemistirii baay'een baradhe. Maaliif yoo ta'e waggaa 8 muuxannoo guddaan keessatti qaba. Maaliif yoo ta'e keemistiriin waa'ee keemistirii. Siigala keemistirii waa'ee mistira keetii jecha. Mistira kee dhoksitee jirta yoo ta'e mistira kee qo'ata jecha. Waa'ee mistira. Keemistirii waa'ee mistira qo'a. Ayyee gaariidha. Mee baayoloojii noo baayoloojii maali jechi baayoloojii maalirra dhufee eessirra dhufee waa'ee maali qoraata? Baayoloojiin kan inni dhufee ba'aa jechaadha. Baayoloojii ba'aa fi loojii yoo jedhu immoo loojii waa'ee daftaraa fi waa'ee kitaaba waa'ee sooftii fa'i qo'ata jechaadha. Baa jechuun ba'aa asirratti kan ba'a. Loojii jechuun immoo waa'ee daftara iskiriptootiin qo'ata sooftii fa'i. Ayyee gaaffii taanu dabarra jechi fiiziksii jedhu maalirra dhufee fiiziksii maal qo'ata? Fiiziksii kan jedhu baay'ee baradheera. Beektaasa waggaa 8 irratti dabalata qaba kan saamu. Maaliif yoo jettee fiiziksiin kan inni qo'atu amma fakkeenyaa fi fiiksisii kan jedhu horii fa'i asii gadee lagatti gadi fiiksisii. Si galee? Itti fufaa waayee. Maqaan keessa yoo jirtan. Ayee dokta maal natti kottu ta'a? Ayyee waa'ee fiigicha jettanii jirtanii ayyee jetti maatii si fayyadu maatii si. Maatii muuxannoo hin qaba beekte. Maatii. Mana go. Mataa guddaa hin qaba. Afaan Oromoo jechuun baay'ee salphaadha. Afaan Oromoo jechuun uummata Oromoo biyya keessas kan jiran biyya alaas kan jiran afaan isaanii hidhii isaanii ilkaan isaanii qorata jechaadha. Afaan Oromoo jechuun afaan. Waa ilkaan Oromoo? Waa hidhii Oromoo? Areeda funyaan fayyadu. Arraba isaanii dabala. Jechi ji'oogiraafiidha maalirra dhufee ji'oogiraafiin maal qo'ata? Ji'oogiraafiin baay'ee baradheera sassi beektaa. Waggaa 9 hin baradhe sammuu irra dabarsee tokko. Ji'oo jechuun waa'ee ji'a qo'ata. Giraafii yeroo jedhu immoo maatii irratti giraafii isaa barsiisonni kaasan beektam inni isa giraafii qo'ata. Ji'oogiraafii baay'ee salphaadha. Gaaffii dhumaa isaan gaafanna. Histirii kan jedhu jechi histirii maalirraa dhufe histirii waa'ee maayii qoraa? Histiriin baay'ee salphaadha.